Namni 100 azala jirtan kun follow godhaa warra gastii ergate kan. Galatoomaa doktor. Yaadi dhabaa nu dabalanii lubbee. Naafi akkamii nagaa alhamdulillah. Nagaa fayyaadha. Follow follow godha warra as keessa jiru follow godha nama biraa ol hin galchu allaa gastii hogguu nama ol galchu das nan jiru. Follow na godhaani. Nama 109 kun. Jirra alhamdulillah. Warri baay'attanillee maasalaama. Wanti baay'eedha. Dubbisuu jira barreeffama keessan hunda keessanuu dubbisuu jira. Saadam akkam nagaa jirta? Maafiyyee wayyee. Koomentii nama hundaa takka takkaa laaluu jiraan. Waan barbaaddan barreessaa. Waan badaas barreessaa achi maasalaama of jalaa bilook isin godha. Damma tiyyaa. Maa kijibda anchi amma damma jettee eessan na qammastee damma ta'uu na agarte. Eenyu damma seentetaa? Jalaa gori mee hin laalaa. Eenyu laale? Ana? Naafi ati bishaan dhugi. Isintu garan na godhe moo warri garaa qabdeettan kuni? Way ajaa'ibuma qaba namni garii wallahi. Naafi maal as gubbaa goota? Ati maal asii goota? Si arrabsuu dhufe. Follow na godhaa mee antii nama 95 deebi'aa uzubillah. Silaannoo qabaadhe sii kennaa warri leencaa amman qabu malee. Maal? Ka waa namaa kennu asan qaba. Ababaa moo? Ababaa miti. Aanchaan Leenca. Baannee baannee baannee. Riyaala 4000 baraatte leenca. Ababaa riyaala fakkaatu kennine. Siin kennu. Amma kennaa. Wallaahi qoy sii kennuu qaban. Keessuma taa'ee. Dubaay irraa qaxar fidda. Ee ni fida koottaa isin Eema fida. dezeero. Mee waa naa kennaa akkanaa fi deebisee kenna. Saadamiin hojii haasa'e. Saadamee kas keessa jira. Isin hojii haasaadhu saadam waan waan mistira keessan hin beeyne seete. Eenyuun eenyuun? Saadamiin. Mucattii as keessa jirtu si fakkaatti. Waan waan isin hin beekne seeta mistira keessan takka takka isin dhaga'ee jira. Okay, eenyuun Bilbila maakii isiirraa moo? fuudhee si dhaga'ee jira. Mataa addaa isaanii? Wallaahi dhaanchi haraami. Yoom irra jammarte doo haga seente. Jirra Dr. Caalii. Aadde tiyya waggaa meeqa muuluu jettee janaatti. Hin janaajjanti asii nama qastuun qabdi isii. Ni qabdi. Wallaahi si caala si janajja. Hanchi awwaardamte bayi dubbadhu koottu. Gara itti dubbattu takka hin qabdu. Mootii godhatte garuu Dubbatti. ila ilan kolfiti ilaa saalim irra qaqqabdee rabbi hanchi Maal haraami. jechuun maal jechuun laa an ifa dubbadha adde yoo xiqqaatte illee argoo jiraachuu jira. Jijjiirra xiqqoo yoo itti make malee dhuguma jirtu dubbatti laa. Fooloo na godhaame uummata isii. Keessaan na jalaa dubba. Miseejii namaa hin laalu arallam tiktookiidhaanii miti wasaappii miseejii namaatu hin laalu. Dhiifama ishee yoo akka tasaa arge sii deebisa. Amma namittiin kun maal gochuu asitti deebite mee haa. Bituu heddii Waan bittu illee mi waan luqqaataa. xiqqisha annuu dhaga'a. Sitti ta'u deemaa dafii isaallee guddaadha. Itti si argisiisu ta'e. Anchi bakkee anaa sayitu ati waa mutii godhattee teettu. Weetsaappiinii siin jedhaa jirti. Miidhatti asii nama takka hin beektu osoo jennu janaajjanaa eegaltee bakka. Na galchi mee Madiinaa eenyu. Kana galchi siin jedhaa ture. Naminti irraa achi sii gargalchu. Seeneeti wayyee. Akkam ibsa nagaa? Jirtaa? Fayyaa keeti? Ebadeen kuftoo. Wayne mako. Lakkoofsa kee nu maxxansiisiin jechuu jira feene. Ka'eennu. Yaa kiyyaa miti barkee jedhaa jira hinaafi. Ka'een nu baantan. Lakkoofsa kee baanan. Kanaaf waan kiyyaa miti. Kiyya maal kaaf godhanaatti? Kiyya moo dalagaa kan itti barbaaduu danda'an. Wallaahi taa'umsa keetti bissa. شوف تعال اقعدي كذا زيي، تعالي اقعدي. فوز ازرارك. Narraan cufee haa kalaaf. سرعة طيب. Yaa yaa. نو نو سنيني مهمة كان كان كان. Kuni maarree ايوه maal ta'e كان دقيقة كانت هاي تاتي. ما بعرف كيف تقرا. ايوه خلاص اسيكي ايه بقى. Mee na godha. Nama foona si godhaa jiru Anchi argina. namni tokkochi fooloo nan goone uummata dhara. Haa ilaallataa jirtaa si godha wallaahi. Mee godhaan jirani argaa raawwara. Mee akkamitti beektu? Hin beekan. Akkana kaakinoodha. Si gochuu jiranii iyyuu hin beektu. La dura fee meeqa of jalaa qaba ilaali faati. Hin beeka si jamu dhaga keessaa qabu. No meeqa nam meeqa si jala jira dura? Namuu nan goone lubbuu. Laa habitti akkami ani namuu nan goone akkami jettasa? Akkam sin goone nama? Nama 5515 of jalaa qaba. 15 naa godhan. Innaa. Qal'aatti aree. Qalla. Nama 8 si godhe amma. Ila ila saadaman dura qabee akka barreessu laal. Ila ila tabeetti. Argaa hin dubbattu. Adde dheessa manni mistira walitti qaba. Xalaaba hundaa si bachiisa dhee. Saadaan xalaaba nu bira jirti Saadamin godhu abade. Saadamin hin beekan. Dhaggeeffadhu. Mucattiin tun xalaaba na biraa baddee kan itti gaafatamu si. Saadami. Ee Saadam. Wayne Saadam gudii kee. Nama takka hin qabdu as keessaa. Akkas yeroo Halkanii guyyaa isuma faarsiti. Hin sobdaa jaartiin isaa kan dhage. Jaartii wayi jaartummaa fi obboleeyyan isaanii ol beekanii. Obboleeyyan illee ta'an kan booda jaartiin hin hinaaftu. Hayi obboleettii oggoon akkam oli hinaafu. Obboleettiin alagaan jirtu keessaa baasi. Obboleettii oli jedhamu jiru alaga irratti. Isuma dhugaati. Guyyaa tokko hayyamee fi maal akka taatu hayyamaaf. Ahaa guyyaa tokko Yoo na wajji waamte haala wassaalan. Anaa na sobbi. Maal jedhee si Sama ka fidee dhufa jedhee na sobe guyyaa geema kiyyaallee bariisaallee. Wallaahi. Saadamin sobaadha inti sobu saadam hin beektu. Alla kaampaanii sabaa kana ta'e adde. Saadam ati sobdaa? Kaampaanii soba. Mee kottaa asuma qaxaamura. Fooloo ol godhaa warri as keessa jirtaniif warri jala jirtanillee. Fooloo na godhaa isinii deebisaa hundi keessanuu iyyuu. Anti ati silaa mutii qabattee maa ta'e as keessa qoo. Maa wannaa Makiyaa. kana jettee bar dubbachuu hin dandeettu osoo eeboonuu waraananii amma hin dubbatu. Lubbuu manni sii ta'e. Guyyaa tokko hayyamti. Inshaallah. Seenee taate na beektaa miti. Ee si beeka ati waan akkasii hin beektu. Kunoo bira Wallaahi. taa'ee hima. Wallaahi ittiin ilaalti deema. Wayne naa. Saadamkee jiru jira. Wayne ammaa. Aannaniin bar kun cileetti diban si jira. Yoo deeka. Saadammoo uffata amma ma'oonnaan afata funyaanii godhanne kun kararii isaa adi siin jedha ofe. Oo ani hin jedhu. Kana Ani jechuun keessa hin jiru isitu siin jedhaa jira laa kana saadam. jechuun Ani kaampaanii waan kijibaa beeku hin qabaa qabu. jechuu. Maaltu akka jiru hin beeku isin lamaan jidduu. Feeneetu wayye. Hin sobee Saadam. Wayye. Teettee koomentii caaltii jala kana rabbi eegi. Dubbachuu hin dandeettu osoo iyyite. Lubbuu jaartii wayi dhukkubaa jira akkam? Galatoom Samiir. Samiira moo Samiir? Ajaa'iba nu qabate. Maalum. Koronaa deebi'ee. Ay, korona jira safara keenya. Korona deebi'ee moo ee ee ee. Saniif godhataa jira korona jira samaan. Bareeduma kee wayi ati na nafaarsiin jedhe amma lammuutii akkasii sani ani garuma kamiin natti hin dhufin. Eenyu siin jedhaa? Naafi baay'ee bareedda. Saadamteedha? Eh? Oh, shukran jedhi. Baay'ee bareeda jedhe moo bareeddeedha isaa akkuma Samiiriif Samiira adda godhuu barbaada. Wanna jedhe laal baay'ee bareedda bar naafi jedhe. Naafi dadhabdee moo kun? Shaakii haasee falasti. Wallahi haasee. Mucattii dadhabsiistan haasofsiistanii haasofsiistanii. Haraam aleekum. Asitti haasee. Zeen amma qoy gastii seesseen saadeen haasofsiisuu isii wajjin. In haasoftu isiin itti tolu amma hin deemu. Maa? Bakka dalagaa jiru. Naasoftu makkii asitti. Waalaikum salaam wallahi koomentii keessan olli salaama qabu dhiisteettan dhiifama. Salaama qabu eenyu dhiistiin qabdi malee. Haadheen Waaqeen gulloomtee maaf seera natti. ofii godhadhu. Bada gowwa. Bada dhooca, bada udaan buli, bada falti, ha? Jazbaa dhoqqe, Wani umaga. Tortora, Yaa tiyee makolfa. dhama'a, jazbaa. Nagaa si haayiku. Bilookii godhis. Ho'ati bilookii. Horii bonaadhi. Hongaya. Hongaya hongaya. Hongaya hongaya hongaya. Mee afaan maa isin dabarsa rabbii waan gaarii barreessuun beektanii? Nama 50 gad deebinaan irraa ba'anii.